Oromiyaa kebilni Turkii qophii keenya irraatiin bilbila keessan irratti feechaarii baay'ee bareeda ta'e tokko sitti agarsiisa. Amma xumura qophii keenyaa akka nuun turtan kabajaan isin gaafadha. Kalarii bilbila keessanii yookiin immoo diispilee kalarii bilbila keessanii akkamitti akka jijjiiruu dandeessan. By default bilbila keessan kaampaaniidhaan riistirikti ta'e waan jiruuf isa san jala baasuudhaaf developer optionii keessa seenuudhaan kalarii isaa akkamitti jijjiiruu akka dandeenyu kan isinitti agarsiisu ta'a jechuudha. Kanaaf maal gootu siitingii keessan deemtu bilbila keessan smartphonii gosa kamiyyuu yaa ta'u siitingii keessa erga seentanii booda. Developer optionii kan jedhu ni jira. Developer optionii keessan seentu jechuudha. Warri developer optioniin kun enable siniif hin taane maal gootu about device keessa deemuudhaan. About device kan jedhu ni jira. About device keessa software information keessa erga deemtanii booda build number kan jedhu ni jira. Si'a shan yoo xuxxan siniif banamaa jechuudha. Kanaaf maal gootu developer optionii keessa erga seentanii booda developer optioniin kun by default off ta'ee jira jechuudha. Kanaaf kana erga enable gootanii booda maal gootu kalarii fakkeenyaaf gubbaa kanaan jiran akkamitti jijjiiruu akka dandeenyu kan isinitti agarsiisu ta'a jechuudha. Kanaaf innis maal jedha? Simulate color space jedha. Simulate color space turned off jedha. Kanaaf isa keessa seenuudhaan kalarii isaa kanaan jijjiira jechuudha. Fakkeenyaaf yoo naan amma jijjiiru wantoonni isin ilaaltan gubbaa kanatti kalariin isaanii jijjiiramu jechuudha. Fakkeenyaaf monokiroomaasii kan jedhu kanarra kaayyoon kaa'e haala kanaan kalarii kana qabataa jechuudha. Inni biraa immoo isa gadaantu kanarra isaan kaa'e haala kanaan. Fakkeenyaaf duubatti yoon bahe appilikeeshiniin koo hunduu haala kanaan kalariin isaanii jijjiiramaa jechuudha. Yoon akkaatti jijjiira jechuudha. Kanaaf maal gootu kana yoo barbaaddan by default itti fayyadamuu ni dandeessu. Kalarii isaa kan siniif tole itti fayyadamuu ni dandeessu. Haala kanaan dhufuudhaan yoo barbaadanis turned off yoo gootan kan yoo bilbilli hojjetamu wajjin hojjetamee irratti taa'a jechuudha. Yookiin immoo default kan jennu sanirra taa'a jechuudha. Kanaaf isin kan barbaaddan irra gurachuu ni dandeessu. Fakkeenyaaf haala kanaan yoon kaa'e kalariin kun baay'ee bareeda jechuudha. Gaafa duubatti baay'ee sinitti agarsiisu kalarii akkanaa kana qabataa jechuudha. Appilikeeshiniin hundisaa diispilee irratti kan argaman haala kanaan kalariin isaanii jijjiiramee karaa adda addaatiin natti agarsiisaa jechuudha. Kanaaf yoo feetan haala kanaan kalarii bilbila keessanii upgrade gootan itti fayyadamuu dandeessu. Daawwattoota keenya viidiyoo kanarraa waa hubattu jedhee amanaa. Yoo haala kanaan itti fayyadamuu dandeessan developer optionii kana enable gootanii bilbila keessan update gochuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf off gochuu yoo barbaadan turned off jechuu ni dandeessu jechuudha. Haala kanaan kan barbaadan irra gootanii itti fayyadamuu ni dandeessu. Kanaaf kaa'ee egaa daawwattoota Oromiyaa keebil niitoorkii bilbila keessan haala kanaan update gootanii kalarii barbaadan irra godhuudhaan itti fayyadamuu ni dandeessu. Yoo viidiyoon kun waan gaarii nu barsiisettanii amantan viidiyoo keenya laayik sheer akka gootan viidiyoolee tiitooriyaalii ta'an chaanaalii keenya irraa argachuu ni dandeessu. Yoo isinitti tole tokkoon tokkoon isaanii ilaaluudhaan laayik sheer akka gootan yoo sirritti jaalattan immoo nu fayyada. Yoo yettan chaanaalii keenya sabiskiraayib akka gootan kabajaan isin gaafanna.